Ay, ay, parlamu Itoophiyaa sattura ajaa'ibsiisa. Ammoo osoo qaallichi sheexaanni kun deebi'ee galaanni diimaan hafee jeemmaa sarka dhoon. Gaafa dheengadda galaanni diima fudhachuu yaana jee inni jakka wadalaa abbaa shariifaa babaasu san harka dhoon galaana fudhachuu deema. Osoo galaanni hafee jeellee wallaahi harkuma dhoon ammaasisa. Baga hafee. Sigalee. Ummata akkasiiti sigalee rabbi paarlamaa Itoophiyaa isin godhin. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sigalee anduriin isinitti hime galaana diimaa miti yoo jaartii diimtuu abiyyi nama fuusise rifeensa kiyyarraa adda buqqisi rifeensa arraba kiyyarraa rifeensa buqqisi jee duriin si laal nuti wal beeyna sigalee isin namichaa miidiyaa irratti hogii inni iyyuu nama nafiis seetan sigalee nama nafiis seetan hogii inni miidiyaa irraa iyyuu Aye, me isin invite goda share godada itti seenna irra deebuudhaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan duftan warroottan salaamtaan jenne yooyya isiniin jenne hundi keessanu akkuma beekamu idduu tana tuktuk irra jirra tiktok yalle warri narkatiin harkaddaa follow goda ichirratti sa'a dheertuu jira gaariidha ni mari'anna rakkoon hin jiru Facebook irratti ifumaan haasoita namoota irraa yaada fuudhuuf hedduu nama fayyadaa jechuudha so eegaan hangana jee akkuma beekamu haala yeroo jetti arra haala yeroo tokkoffaa dhimma obbo Taayyeetiin eegallaa jechuudha obbo Taayyee dandaa dursa akkuma isin beeytan yaa obboleeyyan kiyya waa irraanfachuu jetti yaa caalulleen waa irraanfachuu jee goonni keenya sigalee waa irraanfachuu namicha sheexaanticha jennuun kana nu caalaa namni gatii itti kafalen jiru arra amma durallee isinumatti iyyuu turre isinuma boohu turre namni sirna kana lafa qabachiisuudhaaf Taayyee dandayaa caalaa carraaqe ni jira yoo jetteen kijibde jechuudha Sigalee namni isa caalaa ganame ni jira yoo jettillee ni kijibde akkamiji ganamee nafne ilmaan isaatii fi maatii isaa ilmoo ama sadii hunda sheexaanticha ala facaase jechuudha mana qabalee keessa namni isarra laffeelleen hin jiru namni isarra ganameelleen hin jiru jechuudha Sigalee so asirra dhaabbattee sirni kun sirna akkamii sirna durriyyee Sigalee ilmoo barandaa jala guddatteen geggeeffamu qanuuna namaan beeku sigalee namni kun na wajji laffa'een beeku gatii namaan beeku sigalee maaliif ifiif gatiin qabne jechuudha namni yoo gatii namaan beekne ifiif gatiin qabne ni qaanfatta nama tokko wajji nyaanne aboo arraa arrilleen akkana godhu aboo arranattillee dallanee akkana godhatu yaaboo nama kana wajji nyaanne jechuu namummaa yoo namooma qabaatte namooma saniin beeytaa jechuudha kun qaallichi namooma illee qabu jechuudha namni inni dura nyaatu namni inni dura namatti kofalchiisu durriyyee gartee wadallooti aangorra guurate kana yeessarii kana aangorra guurate kana namni dura inni itti kofalchiisu nama isaa laffee jechuudha nama isaa gatii baase akkuma beekamu Taayyee danda'a kijibaan fuudhanii hidhat deebisanii yakkoota haleessa yakkoota lamarraa qulqulluu jedhanii yakka tokkoon garuu badii qabdaa jeemmanni murtii yakka sadii himatanii jechuudha yakka qawwee qabachuutiin gati badii qabdaa jedhanii mee boleeyyan kiyya mee isinummaan taa madaala ministeerri biyyattii tokko qawwee takkasi harka garree sangubbarraan nama ummata kanaa wajji paartii tanaan lafa dhaabajee attakaaroo qabaa ture nama jechoota adda addaa ummata kanarra darbachaa ture nama yeroo sadi duutirra geggeeffamte sigalee yaaliin ajjechaa yeroo sadi irra geggeeffamte kan gaafa irrichaa milikkataa kan isinillee yaadattan maqaa isaatiin Taayyee maarree kasalaa gabbaynuutu kana si godhaa jedhanii irra dhiichisuu turan sheexaanaa ol shimallisii ol warra kaabinee wadalloota inni wali qabatee yaasu kanaa ol Taayyee irratti xiyyeeffatanii nama akkasii barbaadamaa ture
sigale nama akkasi barbaadamaa ture san qawwee takka mana keetti garree jedhaniin qawwee irra faarsee bulaan makiinaa isaan itti kennatan makiinaa guutee deemu qawwee tigistii fi qiddistii fi masaratundi gartee gabbaanii gartee guyyaa dheeraa gagaw godhaa oola qawwee namni tokkichi fandisheen faan faarsee bulaan shugguxii bira kaayee isiniin sodaachisaa qamaami sigale qawwee akkasiisanii qawwee takka sibira garree jedhanii sigale namicha san hidhaatti murteessuu deemanii hidhaatti murteessuu deemanii hiikaan kanaa maaliif du'uu diddee akka hacaalummaa biyyee uffachuu diddee maaliif gartee yaalina jechaas yeroo sadi sirra gaggeeffamte sun maaliif milkaa'uu dhabde jechuu argisiisaa jechuudha kanuma malee hin jiru jechuudha qawwee gartee miliyeenaan namni makiinaan oofaan jiru qawwee faarsee bulaan mana guuttatee ta'anii hin jiru kaadireef kaabineen bulchiinsi gandaatu ministeera biyyattii dhiisi qawwee meeqa qabatee deemaan hin jiru sigale maraataan hundi gartee tiktook irra bee qawwee tanaaniin mataa adda isin dhoosa jechaan jiru shaashamannee keessa dheengadda maaltu ta'e makiinaa deemtu gabbanee faarsee bulaan qawwee tumaa magaalaa keessan deemu sigale biyya akkasii keessatti qawwee takka sirra garree jedhanii sigale namichi cubbamaan kun sigale cubbuun rabbi isaa haa galchu namichi cubbamaan kun akkasi cubbuudhaan nama haqaa kana hidhee jira jechuudha ani warra arra isaa harka dha'uufiin dhaamsa dhaama waan kana nu caalaa ittiin laffaane taayyee caalaa ittiin xiqqaanne taayyee caalaa ittiin arrabsamne taayyee caalaa badhaadhina gadhaabuuf hin hojjenne sigale arra warra gartee dhugaa ummata keessanii dho'isu jiru warra du'aatii ummata keessanii gubbatti gartee ililchu jiru warra gartee farshoo isinii bitanii fi sharmuuta gangalchitanii jecha gartee faayidaa sabaa gurguru jirtan warra gartee abdii boruutiin liqiidhaan yookaan abdii boruu bardachii bakka kasii sii kennuu deemna bar investimentiidhaaf kunoo proposaalli kee bakka ga'e ja'anii gartee kijibaan abdii gartee yoom milkooyitii dambeeyneen dhugaa ummata keessanii dura dhaabbachaa jirtan dhugaa ummata keessanii irra kijibaa jirtan taayyee dandaarraa fakkeenya fudhadha qawween harrakka si marsitee si eeydutun boru wanjalaaf akkasii qophaa'u jirtu qawween har'aati yaa faarsee bulaa kiyya gartee wabooniin firraa eega jettee waboo maaliin firraa eeddaa mislaa willuma distii takka akka waliin dhawane albaatii kofoo guuttee kuttaasii gale qawwee facaafteeti qawween ati gartee akkasitti wanna guuttee deemtuun tun boru gartee gaafa shayxaantichi sirraa fixatee raroo sirraa fudhachuu deemu wanjalaaf akkasii qophaawaa jirtu qofa sammuu teetitti himee sammuu teetitti himee sabumaa irra dura dhaabbatte sabumaa irra isaa du'u jiru isaa rakkachuu jiru isaa buqqa'u jiru isaa gibiraan gidirsaa jiran sigale arra gartee ati irratti ashooftu arra ati billicii fi dirgimii irratti irra poosti goote isaa sagalee ta'uu dhiifte sagalee isaa ukkaamsuudhaaf halkanii guyyaa ati hojjechaa jirtu kana booda kanumaas si qabataa jechuudha booda kanumaas si qabachuu ta'a nuti gaafa gartee shayxaanni kun xaaqataan nu facaasu ummata oromoo oriyaa dhufne maaliif gaafa keenya san laftillee nagaa amma lafti babbateera sigale warra gubatee sitti iyyuu jira warra gubatee nuti gubanne akka keenyatti gubatin jee sitti iyyuu jira kana mara diddee yootti deemte sigale as deebiin baay'ee ulfaataa as deebuun baay'ee ulfaataa so kana ni faarsee bulaa agartee muufattootaaf hin dhaamaa jira saniifu itti aansuun hayyoonni kee ka keessaa fi ala jirtan taayyee kanaaf sagalee ta'a ijoolleen xixiqqoorraa hanga guddatti wallaalarraa hanga beekatti sigale qabaatarraa hanga dhabatti nama kanaaf sagalee ta'a jechuudha sigale namni kun saba kanaaf amma durallee amata 12 ol gaafa wayyaane hidhamee bee arrallee jiruusaa hidhat dabarsu jira namni kun akkuma naafi ati maatii qabnu maatii qabu akkuma naafi ati jireenya barbaadnu jireenya barbaada
jireenyi gartee ilmaan Oromoo irra gudeedaman jireenyi gartee qaalichi sheeyxaanni kun gartee dhiiga Oromoo irra dhugu maal naa godha bu'aa maal naa qaba jechuudhaafi gartee yoo an dabree saba kana haa dabru jee wareegama kafalee sigalee arra gartee sagalee nuu ta'ee mana dukkanaa keessatti hidhaa jira jechuudha. Naafi ati juuza dhugaa bakka gaarii ciisaa sagalee isaa ta'uun nutti ulfaachuun salphina jechuudha. Qabsaa'onni tokko yeroo hunda if duuba laalan maatii isaa dubbisan eenyu arra isin dubbise eenyu isin gargaare jaartiin isaa oggii dhayte fuullisii ni addaatamoo ni ifa huccuun isii dhodhootumoo haaree jechuutu itti dhagayama. Yoo gartee huccuu dhodhootuun itti sabakkanaatiif hin qabsaa'e sabakkanaatiif hin gatii kafalee je'eeti itti dhagayama. Wallaahi billaahi warabbul qaaba rabbii tokkotti tokkichattiin si khashari'a kan qabne osoo arra waan kennamee fudhate an waan kennameef asirratti hin dubbadhu waan taayyeef kenname osoo arrallee marhabba jee fudhate wallaahi eenyu ol namni aangorra deebu namni sirna san sossoosuuf itti haajamamaa jiru itti kadhatamaa jiru itti waywaatamaa jiru taayyee caalaan jiru sigale taayyee caalaan jiru abadan sabaki yakhanin amma duraawu dogoggoraan ganen ganu jechuutu ichi keessa teessisu jira jechuudha. Isin dubbii quban qabdan garuu kan dubbii quban qabne namni gatii isinii kafalu jira jechuudha. Dahaba oggii harkaa qaban hin beekanii jette Oromoo. Nama kana Hacaaluu gaafa inni lubbuun jiru irra duuluu turtanii feerroo qeyroo jechuu dhiiftee duruu feerroo jechuunii turtanii bar Hacaaluu har'a piroofaayila godhattanii boochan. Osoo gaafa inni jiru san protecti gootanii cinaa dhaabbattanii Hacaaluun har'a lubbuun jira jechuudha. Nu fayyadaa jechuudha. Taayyees boruu isin dhaga'amuu ta'a. Gaafa sheeyxaanni kun kuchiise gaafa du'ee biyyee uffate sigale boruu si dhaga'amuu ta'a jechuudha. Asirra jiraamii wanni isin Hacaaluu hundee isarra barreessuu turtan. Wanni isin miidiyaa irratti Hacaaluun jechuu turtan. Asirra jiraamii arra eegee inni du'e way hacee hin fayyadu jechuudha. Namichi osoo biiti sun guutuun dhumtee ifi hafee kursiisarra taa'e namarra kaayyatee miti. Namarra kaayyatee miti. Nama gartee fiilingiin saba kanaa sabni kun qalbina cabaa. Yaaboo sabni kun yoo kana ta'e gartee waan kana godhe nama qalbii sabni kun na cabajee saba Oromootiif kabajaa qabu miti. Tuffii malee qaalichi Abiyyi janii sila abbaa gadaa jilbiibbachiisee rashanu jilbiibbachiisee rashanu saniifu ummata khiyya wanniin isiniin juu taayyee sagalee ta'a. Itti aansuudhaan waan takkaan deebii isinii kennuu dhufeerra. Yeroon ani gartee waan eeltiraa fi masriin faan godhu jiru poosti godhu wayka biyya ganee biyyaa fi Abiyyi dabaasii biyyaa fi maarree dabaasii ambar wanniin kana poosti si godhuuf bar Ijipti deeggaree takka eeltiraa deeggaree takka wayyaanee deeggareetii miti. Hoolaan gartee qabsoo Oromootiin ichi dhaqee biyya si harkaa diiguu deema. Waboo jabeeffadhu ijaaraminsa kee jabeeffadhu ambitisi qophaawaa jirti jeetiin informeeshina si poosti godhaa jira. Akka waan nan Masrii deeggaree akka waan nan eeltiraa deeggaree akka waan nan biyyattii tiyya iddoo dhaloota kiyyaa Itoophiyaa jibbetti sigale kun biyya ganuudha Abiyyi fi biyya adda namni biyya balleessu jiru eeltiraa caala Masrii caala sigale Abiyyi akka biyyi nagaafu galaana karaa nagayaatiin fudhachuu danda'u keeysoo isaa furatee hayyootaa wajji dubbatee Jawari wajji dubbatee Jawara asiin kaa'ee lammaa asiin kaa'ee Baqqalaa Garbaa asiin kaa'ee marroo dirribaa if duuba kaa'ee gaachina godhatee Daawit Ibsaa asiin kaa'ee
Oromoo ijaaree afaan tokko dubbisee sigale galaana fuudha ni hadhataniin dhufanii wallahi wal ni hadhataniin galaan keeysoo saawuzoo qulqulleeyse akkasitti sigale yessarii qofa walitti qabattee galaana diimaa deebisuu dhiisi jaartii teetuu deeffachuun ni ulfaata namichi biyya diigaa jira arra masriin kuno wanna jabuutii tan inni wadabatti buufatu kuno bitatte fudhatte kana siimuun biyya ganuudha suudi arabiyaan gartee buufata taajura kan jabuutiin qopheessitee fi hoof fudhadhu jetteen suudi arabiyaan fudhatte kana siimuun biyya ganuudha dhaqee gartee paarlama irratti akka sheekhan Huseeni beera keessa taa'ee loluufiin deema maarreefiin deema jee khiniina gartee sammuu akka tokko nama godhu ijeteetiin gartee khiniina hin dhugu namichi oggee haasa'uuf hin beeku sigalee khiniin dhugu sigala khiniina dhugee beera gartee harka dhooysisuuf jecha khalloluun deem sigala khalloluun deem loluufiin deema jee akka eeltiraansi qophooytu akka tiipeellefsi qophooytu akka gartee diinni keeka Oromoo marsee Oromiyaa marsee akkasi qophaa'ee humna godhatu waan godhuun teenya kalallabu kaalbawu isa je'eetiin ansii kunoo gatiin albaatii isaa tana sii uumu jirtii jeetiin poostii sii godhu jira jechuudha. Biitii fi yoo misoomte yoo galaana diimaa mitiiti samii tana gubbaa'u kontirool goote biitii fi si gammachiifti malee akkamis si aarsiti sigale kun boruu deemaa boruu du'aa bara sigale amma na amani arra qabadhu viidiyoo tiyyatan ganaa mootummaa dhuftuufuu wanni qaallichi kun biyya Itoophiyaa dalagu jiru gufuu guddoodha amma qaallichi kun silaa'u jala geessee cabuuf deemaa dhumatti wanni isaa zeeroo ta'e gaafa inni awwaalame mootummaan dhuftu lollisii Eertiraa wajjii miti Suudi Arabiyaa wajji lollisii Jabuutii wajjii miti Faransaay Ameerikaa Chaayinaa wajji jechuudha sigala biyya hunda ummanni gartee guuzee hammatee bahara isaanii kireeffatanii gartee namichi qiyaaman uhaa'u deema jedhanii firraa bahara gabaasanii jiranii jechuudha boodumaa bahara ba'uun ulfaachuuf teessii jechuudha mootummatti aanuuf nuti tana gartee maraataan biyya balleeysee wallaalaan kiniinaan jiraatu biyya balleeysee bahara maal fidaa miti gartee cinqiidha bahariin haqaaree si fidu jira mazmuuriin ammoo galaanoo jettee walliftu mazmuuriin waa'ee hudduu faarsuu malee waa'ee siyaasaa waa'ee sabaa maaliif beeyi waa'ee biyyaa maaliif beeyi hudduun ta'e kana fakkaate muddiin ta'e kana fakkaate kun mazmuuriin farshootti nayxeetuma iyyuudha maallaqa dura qabda farshootti nayxa galaanoo jee iyye maallaqa isaa kiisha kaannaan inni hisaaba isaa dhawate irran kaayyan kanafaa ilaaltee hin shawwadamini wanni deemaa jiru sanii miti biyyattiin nu harkaa bahaa jirti fuuluma duraafu warra dhufuufillee gufuu guddoo ta'u ta'a qabadhu naaf osoo marroon aangoo qabate mee Eertiraan dhawa yoo jee Masriin ichi teessi Suudiin ichi teessi akkamit dhawa mee naayim kana godhu jira qaallichi wallaala qaallicharra bobbahi 4 kiiloo qulqulleeffadhu xumuratti godhii waboo keetii fi raayyaa ittisaa keessaa gartee qunnamtii qabdu diriirfadhu sirreeffadhu Oromoo ta'e afaan tokko dubbisi hayyoota keetirra dhiibbaa godhi qaallicha kana akka rifeensa qooshaa keessaa luqqisanitti Itoophiyaa keessaa luqqisiifsi poostii sii godhaa jirra jechuudha sigala kanaaf poostii sii godhaa jirra nuti arraa miti dheengadda gaafa biitti ganamtee abiyyi baqachuu ka'e viidiyoo takkaa jiratanii yoo abiyyi baqatellee yoo abiyyi biyya biroo dhaqellee waliiniin daaraa taajuu viidiyoo takka tan amma faarsee bulaan oofu guyyaa abiyyi baqachuu ka'e isaa wajjiin baqadha malee harkan kennadhu jee wanta gaafa san miira keessa galee akkasitti haasa'e jechuudha gaafa san akkasumatti isaa wajjiin hidhannu ziggoonee hoggii nuti gadhaabnu numa akkasin lafa'ee si wajji cilee taanajuu nu seenire hay ni dhumna
ni dhumna saba keenya gurguranna nuti teenyaaf dalagannee jiran kijiba saba keenyatti haasoyna osoon duu jirtuutiin misoomte siin jaa osoo buqqa'u jirtuutiin ijaaramte siin jaa osoo badu jirtuutiin tolu jirta siin jaa osoon laalee ijiti yaan argu osoon keeysa beeku hay saniifu namichi biyya gartee diplomaasiin isaa zeero deebite diplomaasii kana ijaaruun hangam takka namarraa fudhata biyya zeero deebise biyya tana ijaaruun hangam takka namarraa fudhata caasaa caccabsee fixe caasaa gartee gosaan gandaan maaliin oromuma keessaa diigee fixe caasaa kana gartee wal amansiisuuf hangam takka sirraa fudhata naannoodhaan uummata hundi diddiree amaara kopha dira walaayitaa kopha dira guraagee kopha dira kana diddiree fixe kana walitti araarsuun hagam takka sirraa fudhata soo daftee yoo if dhaqqabuu baatte gatiin ati kafaluu teessu mootummaan itti aanullee gatiin inni kafaluu taa'u kanaa ol caalaa kafaluu ta'a jechuudha amma fakkeenyaaf Barack Obama fudhadhu biyya George W Bush caccabsee lola Iraaqiin daaraa godhee kute biyya guddoo tanaawu Obamaan qiyaamaa hangam takkatti arkee asirra dhaabbadhu laale saniifi nuti information dhufu jiru posti sii godhaa jirra Eertiraan si qophaa'u jirti atiis qophaa'e Oromiyaa tee gartee mootummaa Oromooti maarree Oromooti jinnii Oromooti jaankaa Oromooti jettee asii hagooggatteen ciisiniiti qophaawii akkam maal yoo jarri kun nagga dhufe maaliin godhuu qabarratti wal mari'adhu hayyoota kee dhiibii gabbaasii paartii tee dhiibii walitti araarsii amma saa aabaa akka godhan gartu araarsoo biqilaatii fi daawwit ibsa asii wal lolan waan irra wal ana abaa irratti mana murtii waliin dhaabbatan paartiin Oromoo meelaal bakka nuti jiru garuu Gabratsiyoonii fi Isaayyaas nama mileenaa walirraa fixaniiti diina keenya irratti kamitti ummata keenya moosifnarra waliin haasawan keenya kun ammoo ana abaa'otti mana murtii waliin dhaaba kana hundaa'u walitti araarfadhu akka wal dhageyan dubbiin sitti adeemtu dubbii jajjabduun dubbii jajjabduun qaallichi gartee keeysoo keetillee diigee fixe gandaa waliin naqe kun shawaan wallagga firraa eega kun maarree firraa eega hoggii kana bira hoggii shimallis bira dhage mootummaan teeysanii eeggadda jaara kaffiyaaloo wallagga hoggii kaffiyaaloo bira dhufe bakka dhaabaatana wanniin si kaaye akka wallagga ol guurtuufi jaara namaan gas takka tiraash namaan gas takka gabbu'ee paartii fi hoogganu paartii isaa harka dhooytu paartii isaaf dhaabbattu namaan gas takka diigu jiru qaallichi namaan gas takka diigu jiru kana gartee dammaqiitii if keeysaa baasii siin jechaa jirra kana gartee dammaqii dura dhaabbu siin jechaa jirra wadalli faarsee bulaa ka biyya alaatiin dhudhuufaa gartee bargar quufee galee bu'aan inni qabu dhuufu qabu fageessee yaaduun isa bira hin jirtu yaadee dubbachuun isa bira hin jirtu waan arrasi kenne naani liqimsite jettee abbootiin qabeenyaa biyya alaatiitti keeta murtee fi galchite bar warri isin itti rakkattan kun irra guddaa warra tikeetaa fi muratini bar warra namni tikeeta muree biyya galchee yoo tikeeta murtanii addeebiftan qofa isin jala deebanii kana isin faarsee bula jettanii namni jala tattaa'aa jechuudha obboleeyyan keenya hin shawwadamina baarri diimaan dhufu hin jiru namichi abjuu haasawa gaafa Somaalilaandii inni dhaqeen isin hin jeeme wayarra gaafa inni Somaalilaandii ciyaa kute akkanumatti lafaa utaaleetuma gooftaatu gartee manaa maanna dhufe jeetuma namichi kiniin yoo nyaanne mataan akka tokko kiniina yoo nyaanne mataan isaa likki hin jiru sosanii lafaa utaaleetuma baara diimaa jedha yoo dhalaa diimtuu galgala arkee rafees baara diimatti fakkaatti baara diimaan kijiba malee osoo hoodho jaaniinu hin fudhatu maaliif
inni ajandaa uumee wali bu'insa kanaan umrii dheereffachuu amata hanganaan Itoophiyaa bulche je'ee lakkaawachuu qofa. Namni asii wal fixe qaala'insi jireenyaa uummata fixe doktoroonni beela'e barsiisonni beela'e dhimma isaatii miti jechuudha. Milishaa dhiitee kufaa kana uummata irra ijaare uummata keenya buusiidhaan gibiraan gidirse sigale. Amma dardarri Itoophiyaa bar jaartii fuudhuu dhiisi dhalaa bareeda suuraa dhalaa bareedduutu laayikii godhuu sodaate fuudhuun bar waan guddaadha. Namni suuruma dhalaatu laayikii fi godhuu sodaate laayikiitu sigale. Hangas takka uummanni keenya gatii kafalu jira. Hagas takka uummanni keenya uummanni Oromoo rakkachuu jira. Oromoo re'eettuma korbeessa fidhalte taate korbeessi gaafa guddate haadhuma tan eegalaaf haadhuma hobobsaan hirriba dhoorkaa sigale. Oromoon re'eetti gartee korbeessa fidhalte taate jechuudha. Saniifuu uummanni keenya jabaatee waraana isaa bira dhaabbachuu hayyoota isaa dirqamatti kennu maali jirtan eega walgahiin siyaatil geggeeffamte maali jirtan sabaa sablamii hojii maali jirtan hayyoonni gabbahee akka dubbatu dhiibbaarra godhu kallattiin akka kaa'amtu dhiibbaarra godhu sigale. Woboon kana caalaa akka lolu dhiibbaarra godhu waan takkaan siima waan sirri sii galuun siimana dhageeffadhu. Gaafa nuti Abiyyi deeggarru san addunyaan tun guutuun Abiyyi jetti sigale. Namni illee hoggii jaartii wajjira fulaal Abiyyi yoo jee malee irraan dhufu sigale. Yoo marroo bira dubbatan akka waan shayxaana bira dubbatanitti uleen namni si ce'a. Wagguma muraasa dura waggaa 2 moo 3 dura. Amma nu malaale yoo Abiyyi bira dubbatte namni uleen si ce'a maqaa shayxaanaan na dubbattaa je sigala. Marroon ballachaa inni suntuuraa Finfinnee qofa galchallaa lamma luk mootummaan tokko moho guddaadhaan siin je amma dura yoo yaadatte ta'e moho guddaa kana arraa uumarraa fottoysita boruus uumarraa fottoysita ozuma juu qilleensi wayii tokko dhufee moho guddaa kana lafaan dhawaan siin je sigale. Meelaalimma memma namuma Abiyyi juulaan amma waboon dheengadda gartee wanta beegii qofa keessa turte gaafa dura jalqabdu beegii keessa waa turte gaafa yoo yaadattan ta'e Biraanuu Juulaa 7 keessa haxoo ina jeessan beegii qofa keessa turte. Arrabar Buraayyuu nama fixaa jirti sulultaa nama fixaa jirti Oromiyaa tana guutuu keessa bal'atte. Abiyyi kas juusun addunyaarraa walis suntuuraa dhufe Itoophiyaa keessa waluma deema laala inni 4 kiiloomeetrii walitti ol deemaa jechuudha. Booda dhusuun sin dibdu beekatu sigale. Mee caluma jii wooma beekturraa hin xiinxalee siin jeewa sigale. Woboon ballachaa deema warri isa mormu ballachaa guddachaa deema inni garuu jibbamaa xiqqaachaa gabbu'aa kanumaan deemu jira jechuudha. Saniifuu manni keenya waan du'u jiru kana yaa faarsee bulaare ani bar wajjii nyaanneefin isinii rakkachuu jira bar annaminni na qaalicha kana bira dhaqe hanga inni salphatu waan hin beekuufin isinii rakkachuu jira bar waan narra gaheen sirraa dubbachuu jira so waan du'u deemu wajjiin hin du'iniin siin jedha amma artistoonni keenya galaanoo jee wallise sun is over gana. Biyya alaa tanallee dhufanii agarsiisa gooyisuu hin danda'an gana. Yeroo uummanni keenya dhumu jiru yeroo uummanni keenya buqqaa'aa jiru irratti maallaqa isaanii fudhatanii farshoo isaanii dhuganiiti galaanoo jedhanii kijiba uummata keenyaa irra faarsanii jechuudha. Uummanni Oromoo kijiban fedhu amala isaatti. Wanni Oromoon jibbitu kijiba. Dhiirti heeyidiin qabdu heeyidiin dhiiraa kijiba jettee Oromoon itti mammaayite jechuudha. Nama kijiba faarsuus sheekotii manzararraa eegalii hanga gartee mazmuuritti ummata kijibuu fi kijiba faarsu Oromoon hin feetu. Itoophiyaallee hin feetu. So waan du'ee wajjin du'ina. Waan du'ee wajji.
abbaan fedhe yoo namicha kana gale amma sanyiin gaafa galee qiyaamaan taatee faarsee bulaan kun farshoo quufe kaabbutaa baga salphatti nageenyi bu'e maarreen taate miti aboodhaa abbaa yaaboo gammachuu torbaan tokko hin caalle abiyyi addunyaa tanarraa abiyyi deeggaruu caalaa wanni ulfaattu hin jirtu namicha kana sirribbee dhaabbadhaa kun amma sanyiin san du'ee jiraate namni isa beeku jira du'ee jiraate shurrubbeen du'ee jiraate namni isa beeku jira hin jiru abaa'oon guddachaatuma deeme abaa'oon guddachaatuma deeme malee ho'i xiqqaate ballachaa gaafa sanyiin jiran faa Harargee keessa hin jiru amma Harargee lachuu keessa lafa qabachaa Dirredawaa keessa lafa qabachaa fiigale Arsii keessa lafa qabachaa ballachaatuma deemee jechuudha. Horma dhugaa booratu biyyallee ni jambuutu jette Oromoo. Sangubbaan Daawit Ibsaa kana yaamee aangoo siif hin kenna araarsoo biqilaa faasirraa hin qaqqaba rakkoon takka illee hin jirtu boordii filannollee gartee akkasii hayyamtuun godha jee jaarsa nama guddaa gaa'ee sigalee qabsaawaa keenya guddaa kana 4 kiiloo yaamee itti haasa'e. Daawit Ibsaa bar mararaa guddinaa jalaa silkii kaasuu didee bar sigalee ana biyyi wajji walii galee Oromiyaa keessa aangoo gaariitti fudhadha jara duraan yaa'ina godhu abaa'oon nu hijee yaa'ina godhu hunda kun abiyyi sirraa hin qaqqaba je'eeti abiyyi wajji walitti hidhate angaafasiin gabbahee yaa Daawit Ibsaa nu laalladhu nu ilmaan kee akkatti hasaarre laalladhu taayyee har'a bakka jiru laali lammaa bakka jiru laali gaddoo andalgaachoo bakka jiru laali hangaasaa laali sheekka abbutaa laali namuma namicha kanaa wajji laffa'uu ture hunda bakka inni jiru kan nuti beeynuu fi kan nuti hin beeynellee mee laali garuu isin qabsaa'otaa wanni kun isin irraan fakkaattuu jeetiin laayifii waraabee ture isin duruu irraan battan sanii an garuu waan hin godhu irraan fadhu beekumsaa waan hin godhuuf jecha hin turreen bullee inni marroo waraana qunnamiitii narraa galchi jeeni namni inni qunnamtii hojii qabu sanyiidha sanyii galcheef abaa'oon kana caalaa nachimu jirti ati faayidaan qabduu je araarsoo faatti lafaa kaase boru mana murtii qabanii eega meena dhiirti jecha fiitiif duuti jette Oromoon hoggi mammaayitu namichi hummee wahuma je'e tan inni hujirra oolchinaa himaame jaarsa mararaa guddinaa faallee walitti aarse paartii kokeet jaaniin amma dheengadda iyyeeti cee paartii kokeessanii wajjiin ibsa baase waan godhu wallaale yaa bodhiifama naa godhaan akkanan seen namni dubbiin siistamni qaallicha kanaa sirri galeef mararaa guddinaa qofa mararaan taayoo Daawit dubbiin kun baay'ee sinoofu jeetuma usiyyaarse hedduu naasa'u obbo Daawit kiyya dhaqanii lipitti jaani kun amma boru marroon faan galuu dinnaan abaa'oon bal'annaan maal naa gootaan duraanuu jara kana na harka galchi jee marroo kophaan bisi jechuufiin akkana siin jee jeeti jaarsa aree kun ammoo boru mana murtii wajji qaban araarsoo wajji araarsoo duraan namni hundi silkii jalaa kaasuu didee yaa ijoollee teenya waanatti ergaa jee biyya alaa sanaa waatti bu'uuf hunoo makiinaan dhufanii fuudhaniiti aboo isaan na deemtan mana murtii deemta kaa maali Daawit Ibsaa akkasas takaa jee ani man gudduma teenya tana hoggii nuti itti waywaan aboo nuutuu hasaarreen kasaarinaa aboo namni akka keenyaa ni jira badhaasa qabnaa barsila yaa jara keenya nu dhaqee gubatee namichi kijibaa waa takka wanni inni hujirra oolchuun jiru isiniif dalagu jira malee isinirra dalagu jira malee isinii dalagaan jiru waadaan abiyyiitii fi dhuufuun loonii takka bu'aan qabdu dhuufuun looniitis ajaan qabdu waadaan isaatiis bakkan qabdu jennee Daawit Ibsaa kadhannee Daawit Ibsaa mararaa guddinaa hundaa jalaa kaasuu didee ibsallee kophaa baasee nuti filannootti hirmaachuuf deemu nuti maarree godhuuf deemu biibii sirra dhaqee aboo taa'e
Hayya nuti yoo Oromiyaa harkanne hudduu albaatii harkatteemi way jeeti. Ay aangoon tun numami hoyti lafaa utaa. Amma kunoo araarsoo bakka jiru hin beekne barbaadaniiti gartee dhukkeerraa dadda'ee abii. Jaarsi waan hin anjeensan naa guutuu hin dandeenye hokkasa si jeene amma jimmata buruu kan. Amma isin nama bira garii bira halkanii huggii baree mana murtii qaban boru. Nama keenya kanatti faarsee bulaas akkanumatti hin itti iyyaan. Faarsee bulaani karaan kee haruma daawwii kana. Abbootii qabeenyaa irratti agartee Oromoorra roorrisu jirtu qaallicha kana faarsu jiru wallaahi karaan kee kana. Amma maallaqa wayii baafachuu dandeessanii aan Oromotti ni mujeetu baadhu sega. Abbootiin qabeenyaa tamma tullu jettu maallaqa hattee dhodhoofattu malee maallaqaa baafachuu hin dandeessu duru maallaqa kan baafanne godhe hundasi. Sigale. Amma maallaqa baafachuu isin dhoorkeemi. Sigale. Ni eeydan booda. Lubbuu teessan akkachi keessaan baafannee tutti aanaa. Sigale. Faarsee bulaanis sanu. Sheekotiin manzaraa ta'arra gartee Oromoo sagalee ta'uu diddee ummata isin qaraasise. Ummata qaariyaa isaanii nyaattanii qaraatan. Ummata sheerii fi laayikiidhaan isin jalaa fuudhee footoo teessan akka isin beekamtan isin godhe. Kadhumu jiru, hagudeedamu jiruuf sagalee ta'uu diddanii abiyyiin nutti aara jettanii isan aarsinu jettanii isaaf jecha arra ummata keessanii sagalee ta'uu didda wallaahi ammaa isin diigu jiraami duru garee Ahmaddiin Jabalii fi garee muftii jeemmaa garee lama uumeemi isinitti sigale ni eeydan dhumatee isan akka inni isin godhu ta'a xaaqatumaan kuttan sigale achii booda isinitti iyyuu turree ummata Oromootti illee harka kennachuu hin dandeessanii jechuudha. Ummata muslimatti illee harka kennachuun ni ulfaatti jechuudha. Maaliif guyyaa ummanni gudeedamuun gudeedamne jetteerre guyyaa ummanni ajjeefamuun ajjeefamne jetteeni koriidarii irra faarsitire dirgimbillichi irra faarsitire saniifu ife eeggadhaa isinuma waywaannaa ife eeggadhaa. Please jaawar mamma ka kursi jala qabna jeegale kaangas takka dhageeyti qabu kaagas takka fudhatama qabu kaagas takka Oromoo tana kompiitara tokkichaan buqqisee biyya san jijjiire kitaaba tokko eebbifachuu dhoorkee kitaaba isaa imbaasiin jalaa hachisiise biyya galchee koppii gurguree jedhu akka namni orjinaala kitaaba isaan bitan. Aboo namni kun nama gaafaan an dhageeytiin qabne gaafan irra humna qabu gaafa qeeroo harkaa qabu gaafa biyya harkaa qabu yaaboo nama gartee mee Oromootu qabate jaaniiti ni laalla jedhee gartee waan ifiitti laffa dabarsee naa kenne yaaboo namni kun kitaabuma kana haa gurguratuun isa bira hin jirtu. Sigale. Namni inni irratti xiyyeeffatu farasti nama isaaf gatii kafale. Ani tana firrattiin arge himina himaan jiru firrattiin arge seenaa dubbachaan jiru firrattiin arge arra diinni tokkoffaan biyya sanii nuyi qabsaa'onni tokkoffaan warra dheengadda asitti gartee taa'uu fi ka'uu nu dhorkisan qabsaa'onni amma isa biratti digale bir namni waan dabarteef wal kabajaa barbaadu. Yoo arra walitti aaranillee osoo namummaa qabaate waan dabarteef wal kabajaa digale. So saniifu ummanni Oromoo hin shawwadaminaa baharri sii deebuun jiru sigalee bahara qiyaamaa sitti as deemu jira bahara sitti as deemu jiruuf jaarmaya kee ijaaraminsa kee jabeessi. Namichi kun akka dhufetti wanni inni diige tokkummaa Oromooti. Baale dhaqee afaan baalee je wallagga dhaqee afaan wallaggaa je harargee dhaqee rabbii harargee je mee harargee rabbi kopha qabdi rabbi sodaatu shawaa dhufeeti gartee mootummaa shawaa ja mee wanni shawaan harkattee nuti dhabne maali namni qixa shawaa buqqa'u jiru ni jira
namni qixa shawaa gudeedamu jiru ni jira namni qixa shawaa qabeenyi isaa saamamu jiru ni jira namni qixa shawaa yaa rabbi maan uumte jechuu jiru ni jira hin jiru jechuu zigal hin jiru saniifu qaallichi gartee nama dubbiin galtee fi gartee shorti memorii isiniin jee maqaa isin baafate dhukkee isin godhu jiru jechuu oromootiya ati wanni wajjiin dhabdi malee waan irra wal dhabdan hin qabdan taayyee dandaa jecha ajaa'iba lafa kaayee kutee sigale oromoo waan wajjiin dhabdi malee waan irra wal dhabdi hin qabdu bilisummaan shawaan harkattee harargeen gabroomtiin jirtu waliin gabroomu jirra waliin buqqaane waliin bilisummaa sigale arra gartee durriyyeen gaangistara jaarattee gaangistarri naannoo sanii dhalate hattuun gosaa sin qabdu naannoo sin qabdu sigale warra dachii gurguru dallaala if jala tarriftee qawweetti hirtee huggi ummata keenya buqqiftu huggi ummata keenya balleessitu sigale kannaa fi ati dura dhaabbachuu qabnu yeroon isaa tokkummaa keenya jabeeffannee dura dhaabbachuu qabnu yeroon isaa ammaa diinni abiyyi guddaa waraana birgeedii meeqa kasossoorra tokkummaa saba kanaati arra ummanni keenya harargeefaan waan inni keessa jiru azaaba addunyaa keessa jira namni guutuun hidhaanidhaa jira dachii hangan takkaa tan joollee kudhan irra guddisurra gibira meeqa itti fidanii jechuudha yoo hoskii xiqqoo takka bante gibira 200 200 maallaqaati gurraan dhaga'u malee takkaa harkaan lakkooyiteen bee yoo manaama fa'a lakkooyiteen beeku malee zaahiraan akka lakkooyiteen beekni kana gibira ijatiyyaan aman qarshi 30 moo 300 jee qarshi 300 moo 30 jee haga namni amanuu dadhabutti sigale amma gana arra durallee isiniin jee ganaa yoo jaartii lama qabaatte mana jaartii irra ciiftu sana siree isiin irra ciiftu irraa gibira baasuu ta'e isaan siin jee ganaa si baay'isiisu ta'a ummanni keenya irra killee lukkurraa gibira kafalu jira lukkurraa gibira kafalu jira burtukaana kana hangan takka yoo qabatte kaantibaa magaalaa si jala dhaabbata burtukaana kana ni gurgurree bar irraa gibira as kennisiin jee re'ee takka yoo qabdee harkiftee magaalaa geessite sirraa bitamtee dhiiftee dhimma isaaniiti miti duru ka gurguratu ashuura kabitatu ashuura kafalaa kan nuti beeku amma sirraa bitamtee tasaatii miti hoggii geessite as kennisiin jaa maali qotteesiiti akkami jaldaaba keessa dhaabbatti dachiin tun teenya akkamitti irra dhaabbatti kabitatu ni kafala kafidees gurguratee dhiisee dhimma isaaniitii miti ni kafala yoo gabaatti aantu deebiftes numa kafalta gabaa dabarteen kafaleen hin jirtu so akkana caasaa saamichaa kana diriirfatee ummata keenya saamu jira saniifuu hayyoonni keenyaa fi beeytonni keenya hifanne osoon hin jenne akka nuti osoon hifanne hin jenne ummata keenyaa qabsaa'u jiru kana gabbaatanii ummata keessan baraaruun yeroon isaa ammaa jechuudha yeroon isaa amma no question midhaan xiqqishaa tokko yoo uka fuutee fidde gibira as kennisiin jaan takkaan dhageenya nuti gurra gaggalu ol galu keessatti takkaa midhaan uka fidderra jimaa harka fidderra gibira ati kafaltu takkaa rabbi nu dhageessi bara namicha kanaa malee faanaddo sigale faanaddo booda milishaan sibira taa'ee yoo haadha manaa ati halkanitti yeroo meeqatti deebite jee hagatti deebitu sani gibira kafaluu teessa yoo marra sadiitti deebite yoo marra shanitti deebite sigale dhaabbattee gibira kafaluu teessa sitti isaaban dhaabbattee ni dhufa yoo daftee if dhaqqabdee irraa kaasuu baatte yoo dhaqqabdee daftee irraa kaasuu baatte namicha kana irraa kaasuu baatte sidhu fuuteessitu sidhu fuuteessi ammoo faarsee bulaa faalaaltanii nama sagalee nuu ta'a jettanii ummanni keenyaas nama sagalee isinii ta'u jabeeffadha adda beekaa mee adda beekaa eenyu dhugaan sabaaf hadooda eenyu dhugaaf sabaaf dhimmama eenyu dhugaan sabaaf asirraa iyyaa lallabamoo faayidaa ifiitii fi mee isinis beekaa
yaa ummata keenya isinis akkana bur jettaniituma bakkuma khoflaa bakka bashannanaa bakka irra guddaa hayyoota isiniitu abdii murachiisu jira ijoollee wal arrabsitu faa kumsa diin teessanii laaltan ijoollee waa'ee hudduu faa as qabi maarree qabi jettu tana faa nama 500 600 teessanii laaltan laal isinumaan nama iftuffachiisa mee isinis hawaasa qanuuna qabu hawaasa sagantaa qabu hawaasa karoora qabu ta'a sigale hawaasa gaafii fi tarreeffatee gaafachuu beeku ta'a hawaasa wanni nuti dubbannu kun galeef ta'a sigale galeef ta'a yoo tana ta'uu baatte wanni oromotti as deema very dangerous sigale qaallichimmaas namni kun dhumee wal fixee maal ta'e irran kaane dhimmasaa yoo balbalasaa duratti nama ajjeesanii ichi balbala inni gabbahuun dura kaan irraan tarkaanfatee deema malee nama gartee namni hummaa du'e sigale namni hummaa du'e namni hummaa akkana ta'ee namni hummaal ta'ee jee nama yaaduu saniifu yaa ummata keenya jabaadha an baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja kanumaan isiniin jechuu dhufeerrahi sagalee teessan jabeeffadha nama sagalee isinii ta'u cinaa dhaabbadha warroottan amma dhimma dirra dhawaatiin gad dhufee maaliin gad dhufee akka gartee waan oromoo yaaduu fakkaatee ajandaa PP lafa qabsiisuu deemu kana ifirraa eega gaafiin oromoo takka takkaan lakkaawamteeti akka kitaaba quraanaa lafa taa'u jirti namni gaafii oromoo deebisuu dadhabe barbaade dirra dhawaan dura akkana turteen deebiin hin kennamtu dirra dhawaan ta oromooti yani jala muranii oromoof deebii kennanii jechuudha nuti gartee nama shiraashiroodhaan sabaa sablammiillee walibu ummiti dachiin teenya ta'uu rabbii fi soomalilleen sirribbeetti samiinis ichiin teenya ta'uu rabbii fi soomalilleen sirribbeetti garuu naftanyaa isin jettan caala namni oromoo jibbu namni oromoo lagatu oromoo balaaleeffatu soomalee ta'uu beeka nagaan naa jiraadha sagantaatti aantu nanga wali jechaanuun kun sheekka abbutaati